الشيء مكان كيا سارة حسن آدمين جامع بريزيدنتي كوري وجرا وتشيستو بوردي أفريكان هولدينجيتي كايون أفريكان هولدينجي بقى بلادا وان مراسة يونين الراكاسو دندي أفريكان هولدينجين ربطة حواساتي حواسان هندي فمي حواسا فجتا شير كامباني دا حواسا شيري غرغري حواسني كينيا أبا قبينيا أكتو أبا دينagdee أكتو يقول قبينيا جنة رباعي قرشيد أول قبسيفنا كنا مو أبا دينagdee أكتو قبينيا متاسا أكقباتو قبينيا جتشوني هوجي إساف وجدتو كامباني إساف وجدتو سنر راقلي أكتي أركتو من جاري في أبا منا أكتو حواسني كينيا با إنسا فنفنين على وانجراتو في جتشا قرا فنفنين كيست اللي منا أكقباتو real estate company godoo ja'am dhaabnee hawaasa kanaaf hojjechaa jirra jechuudha. Ani kaayoon jiruu fi jireenya kiyyaa duraan dursee namni tokko jiruu fi jireenya isaa keessatti jiraadhe jedhee kan mataa isaa ol qabatee deemu yoo hawaasa isaatiif waa hojjeteedha jedhee waan jedhamanuufi hawaasa isaa keessatti bu'aa yoo buuseedha hawaasa isaa keessatti jijjiirama yoo fideedha malee namni biyya lafaa kanarratti dhalatee jiru tokko jiruu mataa isaa jiraachuu jiruu mataa isaa fooyyeessuun dirqama isaati jiraatee jedhee ni yaamama jedhee yaadu haala sanitti amantaan kiyyaas akkanatti na ajajutti namni wanta qabu tokko beekumsaas yoo ta'e qabeenyaas yoo ta'e yeroodhaas yoo ta'e hawaasa isaatiif laachuun dirqama jedhee waan hin amana maaliif bu'aa qaba waan ta'eef rabbi birattiis kanumaafuu ana bakka hawaasa kanaaf bu'aa buusa jedhee amanu hunda tuniin arkama athletics federation keessatti boordiidha baankii raambisitti boordiidha ammas haareetti dubartoota naggaadota daldalatoota dubartoota Itoophiyaa bakka bu'uudhaan BRICS keessatti mudameen jira. Magara Raashiyaa torbaan dhufuu imalaa jechuudha. Tanumaafuu biyya tiyyaaf by the way ani biyya tiyya hedduun jaaladha. Biyya jechuun haadha. Namni biyya namaa yoo jiraate wanta biitti taati gartee waan biyya namaa keessa jiraachuun maal akkatti namatti dhagahamu waan hin beekuuf jecha biyya tiyyaaf bakka guddoon kanna. Biyya jechuun hawaasa kana keessaa immoo ilmaan bahanii mootummaa ta'an jechuudha. Mootummaan kun mootummaa kiyya, hawaasni kun kiyya, kaampaaniin kun kiyya jedhee waan hin amanuuf jecha nagguun bobbahee galu hunda hawaasa kiyya keessa biyya tiyya keessa mirgaan bobbahee galuun kuni anaaf waan gaarii tokko natti dhagahamaa jechuudha. Tanaafuu ani hoo akka nama tokkootti hawaasa kanaaf bu'aaniin ani buusu maali jedhee yeroon if gaafadhu waaniin hojjedhe takka arkuun qaba jechuudha. Jiruu jiraadhe jedhee jiraachuudhaaf jechuudha. Tanumaafuu Afrikaan Holdingii fi Afrikaan Holdingii dhaabbilee fakkaatan keessatti wanniin hirmaadhuuf bu'aa biyya tanaa buusuu waan hin barbaaduufi jechuudha. Amma Afrikaan Holdingiin sheer kaampaaniidha. Sheer kaampaaniin hedduun biyya tana keessatti bu'aadhaan hin beekamtu. Yeroo hunda ni diigamti. Maaliif akkuma nuti amma rakkinni ara nuti nurra gahee ibsa kannaa turre sanitti namoonni baay'een wanni yaadani fadhinnaa isaanii ta'uunfaarra dhaabatanii waa yaadu. Namni fadhinnaa isaa ta'uunfaa qofaa miti kan jiraatu. Fadhinnaa ka dhuunfaa isaatii je'eetii miti kan kaampaanii hawaasa isaa diiguu qabu. Fadhinnaa dhuunfa isaatirra dhaabateetii miti kan biyya isaa diiguu qabu. Ilmi namaa yoo biyya isaa ijaare yoo if jaalate biyya isaa jaalachuu qaba. Akkuma isaan if jaalatanii biyya kaampaanii kana diiguuf yaalanitti biyya isaanii silaa jaalatanii ofii isaanii silaa jaalatanii biyya isaaniitii fi kaampaanii isaaniitti hin bu'anii jechuudha. Kaampaanii tokko diiguun biyya diiguu jechuudha. Maaliif kaampaanii kana keessatti hojjetoonni dhibbaa oliitu jira. Mana dhibba meeqaatu jigaa jechuudha yoo kaampaaniin kun jige. Sanirraan akka hawaasa biyya tanaatti akka dhala biyya tanaatti akka lammii biyya tanaatti dirqama nurra kaayameetu jira jechuudha. Dirqamni kun maali biyya tana wanta qabnuun gargaaru bira dhaabachuu beekumsaan qabeenyaan yaadaan humnaan bira dhaabachuun dirqama waan ta'uufi as keessatti argamneen siin jedha. Dhaamsiniin ani qabu dargaggoonni biyya tanaa baay'eedha. Lakkoofsi dargaggeeyyii teenyaa baay'eedha. Tanumaafuu Afrikaan Holdingiin isaaniif
qabeenya akka horatan qabeenya bira darbanii immoo akka abbaa kaampaanii kanaa tahanii isaan godhuudhaaf karoorfatee kaampaanii hojjechuu jiru tokko jechuudha. Kana keessatti yoo akkuma humna isaaniitti walitti gurmaawanii nam sagal ta'uudhaan kan bu'aa tokko bitachuudhaan amma kaampaaniin keenya Afrikaan Holdingiin mana jireenyaa qofa otoo hin tahin shopping seentariidhaas ijaaraa jira. Shopping seentarii kana amma suuqii tokko dargaggeeyyiin lakkoofsa muraasa tahanii walitti dhufanii qabeenya saniin yoo lafa san irratti isaan abbaa sheerii kanaa tahanii suuqii san argachuu danda'an jechuudha. Waliin hojjechuun sababa kanatti baramaa dhufaa jechuudha. Addunyaa irratti jaarraa 21ffaa irratti amma namni dhuunfa hojjechuu kophaa hojjechuun baay'ee bu'aa kan finne argamaa jira. Kaampaaniileen addunyaa irratti corporate jedhanii namni qabeenya isaa beekumsa isaa walitti fideeti waliin waa horee namuu beekumsa isaa garaagaraa walitti fidee qabeenya isaa walitti fidee waliin waa horaa jechuudha. Sanillee sana sababuma kana keessatti hawaasni keenya akka waan kana barullee godhaa jirra jechuudha. Manneen barnootaa 2 bannee jirra. Reestooraantiilee bannee jirra. Reestooraantiin kun amma lafa Afrikaan Holdingiin kan mana godoo itti ijaarratu sanitti biraanchiin sadaffaadhaa ijaaramaa jira. Maaliif bakka sanatti nama 75,000tu hojiidhaaf yaadamaa jira. Kuni maali injiinaroota warra waa ijaaruu, warra waa baatuu, warra waa qulqulleessuu kana ijaarmeerraan constructioniidhaan wal qabatee wanni sila tahuu danda'u ni beekama. San keessatti dargaggeeyyiin keenyallee hojii argatanii hirmaachuu ni danda'anii jechuudha. Afrikaan Holdingiin kaayoon isaa tokko carraa hojii uumuu waan ta'eef dargaggeeyyii teenya carraa hojii baay'ee uumaa jechuudha. Namoonni biyya keessa jiran qofa otoo hin ta'in namoonni biyya alaallee jiran biyya isaanii keessatti waa horuudhaaf baay'ee hawwan. Maaliif anis biyya alaa jiraadhee waan hin beeku jecha. Kanumaafuu ani asirratti yaamicha isaaniifis godhaatiin jira jechuudha. Sababuma kanarratti namoonni biyya alaa jiran gatii xiqqaadhaan apartmentii argachuudhaaf shopping seentarii san keessatti suuqii argachuudhaaf silaan kana tattaaffii godhanii gara keenya dhufanii carraa kanatti fayyadamanii gaariidhaa jeetiin yaadaa jechuudha. Afrikaan Holdingiin ka'umsa isaatirraa positive energy yaada gaarii yaada fuuldurallee yoo yaaddee asuma teesseellee fuulduracha yaaddee ifni sitti mul'atuun waan ka'eef jecha waa baay'ee hojjetee akka milkaa'anii shakkii hin qabu jechuudha. Nur birallee dabree dhala dhufuuf akka hojjetu waan karoorfamee fi dhala dhufu keessatti qabeenya horuun dhala dhufu keessatti nuti illee maqaa horuun jechuudha. Ilmi namaa kun biyya lafaa kanarra hamma jiraatu qaba. Erga waa gaarii hojjettee dabarte booda dhala dhufu keessatti illee maqaa dhiifattee dabruuni waan gaarii waan ta'eef fuulduratti kaampaaniin kun kaampaanii Afrikaa guddaa ta'eetii natti mul'ata. Karoorri isaallee akkas waa ta'eef waggaa 2.5 erga jalqabne garuu hammi nuti deemne kaampaanii dhuunfaatis waan qabnuuf kaampaaniilee dhuunfaa 1-2 otoo hin tahin kan adda addaa keessattis waan hin hirmaadhuuf kaampaaniin takka lafatti buutee jechuun bu'uurooytee waggaa 2.5 keessatti maal akka hojjettu niin beeka. Kun immoo adda dhugaa rabbii. Kanumaafuu speedii kanaan yoo deeme waggaa 10 miti waggaa 10 asittu waa hedduu hojjetee akka argamu laalaatiin jira. Kanumaafuu rabbiin umrii nuu kennee warra san arginu haa godhuun jedha.